Zamanuma akkam keessa jirra? Zamana ilmi namaa qabrii irra dhaabbatee koflu. Dur warri nu dura turan yeroo nama du'e arkan ni rifatan. Akka malee gaddanii nama saniif rahmata kadhatanii, ifiifillee boolla tana guyyaan itti gallu tokko numa dhufaa ja'anii sodaatanii, yaaddawanii, gaddanii booyan. Zamana ammaa kana immoo ilmi namaa qalbiin isaa goggooydee qabrii irra dhaabbatee kofla. Qabrii irra dhaabbatee nama hamata. Qabrii irra dhaabbatee wallee dhageeffata. Qabrii irra dhaabbatee hamtuu Rabbiin hin jaalanne dubbata, dalaga. Obboleessa kiyya, obboleeytii tiyya, Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam akki ja'an, Akthiruu min dhikri haadimil ladhaat, aboo du'a tana yaadadhaa, isii murtuu qananii taate. Ilmi namaa duunaan qananiin dhaabbatte. Ilmi namaa tun qananii duniyaa ta ati keessa jirtu, qananii duniyaa taba, gammachuu, badhaadhina ati keessa jirtu kana, wanti qananii tana namarraa muraa du'a jechu. Obboleessa kiyya, obboleeytii tiyya, ilmi namaa duunaan qaamat qiyaamatuhu jee Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam, qiyaamaan isaa dhaabbattee jee. Zamana ilmi namaa akka malee garaa jabaachuu eegale. Qabrii irra dhaabbatee kofla, waan namni du'e hin fakkaatu, waan mana taaziyaa jiru hin fakkaatu, waan mana aruuzaa jiru fakkaataa jechu ilmi namaa yeroo qabrii irra dhaabbatee koflu. Obboleessa kiyya, obboleeytii tiyya, Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam du'a tana yaadachuu heddummeeysaa je. Du'a tana yaadachuu heddummeeysaa. Ammallee ani qabrii ziyaarutti isin ajajeetiin jira. Qabrii ziyaaraa, qabrii ziyaaruun tun aakhiraadha isin yaadachiistii je Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Namni ammaa yeroo qabrii dhaqe aakhiraa yaadachuu dhiisee jireenya addunyaa yaadatee qabrii irraa kofla. Rabbi anaa fi isin hunda nu haa sattaru. Obboleessa kiyya, obboleeytii tiyya. Oromoon waan jettu, namni qabrii obboleeysaa arke, namni qabrii obboleeysaa qote, namni obboleeysa ifii deemee awwaale qabrii isaatiis arke. Obboleessa kee ka kalee wajjiin nyaachuu turte, ka kalee wajji taphachuu turte, ka kalee wajji gammaduu turte fuutee qabrii keessa keeysee, qalbii tamiini ati qabrii obboleessa keetiitirra dhaabbattee kofaltee taphatta? Obboleessa kiyya, tun gara jabummaa, tun iimaana dhabuudha. Akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata nuu godhu kadhanna. Qabrii irra dhaabbattanii hin koflinaa, mana taaziyaa keessa teessanii maclaayanii hin haasawinaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.